warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warroota amantaa biraallee akkam jirtan ilmaan Oromoo bakkuma jirtan nagaa fi rahmanni rabbii kan uuman qabne isin bira hazraatu poliiwwan kiyya osoo haara gara viidiyoo kiyyaatti hin tarreen dura warroonni like share subscribe gochuudhaan maatii naattatanii na wajjin turtan na jajjabeessitan hedduu galatoomaa gadan keessan bilisummaa haa ta'u jecha har'as nyaata tokko qaba hojjechuudhaaf qophaa'ee dhufeen jira. Inoo akkuma asitti argaa jirtan har'a boloqqee diimaa yookaan fosoliyaa ahmar jedhama afaan arabiitiin. Fosoliyaa ahmar jedhama. Isa kana maatiin kiyya akka waxiitti hojjedhee ruuz wajjin nyaatanii. Isa kana akkami akka hojjetan wal barsiisna ammallee turtiin keessan na wajjin haa ta'u kinoo akkuma argaa jirtanii asitti boloqqee bilchaataadha qophaa'ee dhufee jechuudha. Qophaa bitannee akkuma argitan boloqqeedha asitti ammoo majuntumaat, asitti ammoo shunkurtiidha, asitti ammoo zayitiidha jechuudha. Kanuma wanni nu barbaachisu. Ammallee viidiyoo kiyya hanga dhumaatitti turtiin keessan na wajjin haa ta'u geeru like share subscribe gochuu hin dagatina, like hin dagatina, share hin dagatina. Isiniin jedha obboleewwan kiyyaa turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Kinoo akkuma argitanii distii kiyya qopheeffadhee jira. Gaazii kiyya qabsiifadha. Zayitii kiyya hangam akkana barbaachisu itti godhadha. San booda xinnoo zayitiin haa eegne erga sanii booda shunkurtii qopheeffadhee itti naqadha. Shunkurtii kenna qolaallee shunkurtii kiyya hanga diimatu beennaa malee turtiin keessan nama wajjin haa ta'u obboleewwan kiyya dhiifama shunkurtiin qolaallee naqadhee kaameraa dursee itti naqee timaatimii qopheeffadhe sanii jechuudha. Timaatimii sanii erga shunkurtiin xumuramee booda itti naqadhee jira. Kinoo kana fakkaata. Xiqqoo shunkurtii fi maajooniin kun timaatimiin kun yoo ol fudhatee jedhe fosoliyaa yookaan fosoliyaa qopheeffadhe sanii itti naqadhe jechuudha. Ammallee hanga dhumaatitti turtiin keessan na wajjin haa ta'u. Obboleewwan kiyya kinoo amma timaatimii fi shunkurtiin kiyya bilchaate kana fakkaata. Ammoo fosoliyaa kanatti itti naqanna jechuudha. Boloqqee diimaadha jechuudha. Isa kanatti naqanna. Erga itti naqannee booda akka waliin kinoo kana fakkaata. Ammallee turtiin keessanii na wajjin haa ta'u isiniin jedha obboleewwan kiyya. Waa obboleewwan kiyyaa kinoo xumuramee jira. Kinoo kana fakkaata xumuramee jira. Kottaa haa nyaannu. Kottaa isiniin jedha. Boloqqee biyya keenyatti ashuuqiifaa fayyadamanii biyya kanatti yoo akka fuuliititti illee fayyadamanii kubziidhaan illee ni nyaatanii daabboodha jechuudha. Kinoo akkanatti illee akka waxiitittis dalagamee ruuz adii wajjin nyaatama. Kana fakkaata. Wanni wajjin turtaniif galatooma geeru asuma like share subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha qaqqaaliiwwan ijoollee Oromoo.